أهلا وسهلا يا رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان. Ji'a gammachuun baay'atu يا رمضان، shayxaanni itti hidhamtu يا رمضان. Ustaaza maqaasa guddaa kanaan illee wasallam. اللهم عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Haajaa keessa Rabbi isin haa baasu. Obboleettii keenya gama amantaa Islaamaa dhuftee, obboleettii keenya amantii Islaamaa amantii isii duraanitti deebite. Rabbiin obsaaf sabaataaf sabrii kennee fi hunda jiraatuyyuu warra gama amantaa Islaamaa kana dhufe, warra guyyaa qiyamaallee irratti galata galfamu Rabbi jala haa taasisu. Rakkoo si mudatu hunda Rabbi sirraa haa qabu. Waan si dhiba hunda Rabbi sirraa haa qabu. Waa dhabaa fi akka dhabaa fi fayya dhaba Rabbi isinirraa haa qabu. Haajaa keessa mara Rabbi isinii haa baasu. Furmaata waa hundaa isinii kennee Rabbi isin haa gammachiisu. Diinii fi duniyaadhaan Rabbi isin haa gammachiisu. Qabeenya barakaa qabdu Rabbi qooda kee haa godhu. Aafiyaa bareedaa Rabbi qooda keessan haa godhu. Jiruu bareedaa Rabbi qooda keessan haa taasisu. Wallaahi, waan isin cinqa mara Rabbi isinirraa haa qabu. Waan isiniif hin taane, waan isiniif hin tolle mara Rabbi isinirraa haa qabu. Ramadaana dhufaa kanaanillee Rabbi nu haa gahu. Galmee warra Ramadaana kana soomee nagayaan furuutti Rabbi hadha galmee sana irratti nu haa galmeessu. Namni rakkoon sitti jirtu marti, namni aafiyaadhaan dhibamte, namni jireenyaa fi jiruudhaan dhibamte hadha Rabbi sirraa haa qabu. Gammachuu bareedaa Rabbi qooda keessan haa taasisu. Istiqaamaa gaarii Rabbi qooda keessan haa taasisu. Rabbi diinidhaa fi duniyaadhaan illee waa hundanuu isin haa faayu. Wallaahi, jiruu bareedduu Rabbi qooda keessan haa godhu. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. Abu Sabraddiin keenyallee yaa Rabbi, warra guyyaa qiyaamaa galmee ofii harka mirgaatiin fudhatu yaa Rabbi isa taasisi. Haajaa kee mara Rabbi siif haa baasu. Ustaaza keenya Rabbiin ni'imaa babbareedaa qooda keessan haa taasisu. Waan isiniif hin tolle, waan isiniif hin taane, waan isin cinqu, waan isin rakkisu mara Rabbi isinirraa haa qabu. Rakkoo keessa Rabbi furmaata itti isiniif haa godhu. Yaa Rabbi, keessumaa obboleewwan keenya, obboleettiiwwan keenya gama amantaa Islaamaa dhufan kana yaa Rabbi bira nuu dhaabbadhu. Yaa Rabbi, rakkoo fi rakkina isaanii hunda furmaata itti nuu laadhu. Uummataa jiru kana, hawaasa obboleewwan keenya simachuudhaaf jiru kanallee yaa Rabbi naa kanansiisi. Haajaa kiyya dura Rabbi haajaa keessan haa baasu. Rakkoo kiyya dura Rabbi rakkoo keessan furmaata itti isinii haa laatu. Warra guyyaa qiyaamaadhaa gammadu, warra guyyaa qiyaamaa guyyaa gaaddifni gaaddisa isaa malee hin jirre, warra wajjin gaaddisa arshii taa'u Rabbi nu haa taasisu. Guyyaa gaafa يوم يجعل الولدان شيبا, guyyaa daa'imatti harriin baatu sanallee warra nasaramu Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi, istiqaamaa nuu kenni. Yaa Rabbi, nama arrabaan nama miidhu nun taasisin. Warra harkaan nama zallamu yaa Rabbi nun taasisin. Warra arrabaan nama zallamu yaa Rabbi nun taasisin. Warra nama zallamunillee yaa Rabbi qajeelchi. Yaa Rabbi, nuu qajeelchi. Yaa Rabbi, qajeelumni harka keetti yaa Rabbi nuu qajeelchi. Yaa Rabbi keenya, obboleessa keenya, obboleettii keenya jallataara nu miidiyaa kanarraa yaa Rabbi nuu qajeelchi. Situ nama qajeelcha, yaa Rabbi nuu qajeelchi. Yaa Rabbi, situ jiruu bareedduu namaa qoodaa. Warra jiruudhaan dhibame, warra jireenyaan dhibame, warra aafiyaadhaan dhibame, warra rakkoon adda addaa manatti ijaarratte yaa Rabbi hadhaa haara galfii gaarii yaa Rabbi kenniif. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. Mana keessan duniyaa akira Rabbi isin haa tolchu. Istiqaama gaariidhaan Rabbi isin haa faayu. Jiruu bareedduudhaan Rabbi isin haa faayu. Hifzii Qur'aanaa fadiisaatiin Rabbi isin haa bareechu. Yaa Rabbi, qooma ijoollee kanaa hifzii Qur'aanaa fadiisaatiin yaa Rabbi nuu faayi. Yaa Rabbi, nama wallaahi sammuu ofii keessaa Qur'aana juuzii 30n mukuu bahaa taa'u yaa Rabbi jala taasisi. Nama ilmaan ofii Qur'aanaan dhangi'u yaa Rabbi jala taasisi. Yaa Rabbi, warra Qur'aanaan rakkate, warra Qur'aanitti jabaate, warra Qur'aanatti jabaate, warra salaannitti jabaate, warra salaatatti illee jabaate, Rabbii kiyya situ namaa laaffisaa, yaa Rabbi ati naa laaffisi. Yaa Rabbi, hunda keenyaafuu nuu laaffisi. Yaa Rabbi, warra Qur'aanaan mukuu bahaa taa'u yaa Rabbi nu taasisi. Warra guyyaa qiyaamaadhaa yaa Rabbi, yaa Allah. Yaa Rabbi, hamma taa'etti gaabbuu miti. Waan hojjetetti gaabbee quba ofii nyaatu miti. Yaa Rabbi, yaa Allah, warra hojiin isaa gaggaariin isaaf ragaa baatu yaa Rabbi nu taasisi. Qabriillee yaa Rabbi nu laaffisi. Warra fitnaan sakaratal mawtii itti hammaattu yaa Rabbi nun taasisin. Warra siraatiin itti hammaattu yaa Rabbi nun taasisin. Yaa Rabbi, si kadhannee nu dhagahi. Ahlii keenya ganda akiraa jiranullee yaa Rabbi, yaa Allah, jannataan yaa Rabbi nu gammachiisi. Kan haadha achii qabu jira. Ka abbaa achii qabu jira. Yaa Rabbi, jannatal firdawsiin yaa Rabbi qooda jiraa taasisiif. Qabrii jaraa madda basariitu yaa Rabbi godhi. روضة من رياض الجنة yaa Rabbi taasisiif. Nama haadharraa fagaate, nama abbaarraa fagaate, nama ahliirraa fagaate yaa Rabbi nagaadhaan gammachuudhaan ahlii isaatiin wal wal argu yaa Rabbi taasisi. Nagaadhaan gammachuudhaan ahlii keessanii Rabbi waliin isin haa ga'u. Bakka yaaddan Rabbi isin haa ga'u. Waan yaaddaniin Rabbi waliin isin haa ga'u. Muraada keessan Rabbi isin haa guutu. Diinii fi duniyaadhaan Rabbi isin haa gammachiisu. وصل اللهم وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام Siin deebisa inshallah. ورحمة الله. Kasa nan ba'a fi rakkoon kun ustaazi. Ani ni baha. Sumayyaa Tasfaayee kan nan ba'aaf rakkoon hin jiru. Ayyee kutaa kana galchi saabit mee na galchi inshallah. Ana buusaa galchaa namni bu'u namni nama gadi jira. Waa obsa ustaaz. Maa wal maddii horiita yaa. Assalamu. Kan harmee koo na jalaa dhukkubattoonni Rabbi si fayyisu, abiibi Rabbi si haa gammachiisu. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumayyaa maakii mana dhugu tokko dhiifama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Tume. Sagaleen na jala jiraa maayikii qabadde ustaaza kanaafini. Maa akkamitti haasofte biyya irra? Maal baaba? Karaan deemaadha ustaaza nan hargana danda'e karaan deemu. Okay, mee bar waman si gaafadha jeeti maal goote mucaa viidiyoo waraabe tokko agaree baay'ee hedduu tokko natti dhagahamee ture. Ustaaza maaltu ta'e isinitti fakkaate? Dhagahamaa jira koo. Qoy daqiiqaa muraasaan boodan isiniin haasaa daqiiqaa 2 3. Okay, mee Assalamu Zara. alaikum. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyi keenya inshallah alhamdulillah gara islaamummaadhaa dhufe namni hundinuu mee inshallah takbiirtaadhaan simachuu qabdanii inshallah Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamdu jecha Allahu akbar. Ayyiin sumee inshallah rakkoon qabu. Inshallah waan nama gammachiisu Rabbiin isii islaamummaa isii badhaase nutillee nama gartee itti fayyadamu Rabbiin haa taasisu. Inshallah amiin amiin. Sumayyaa obboleettii keenya tana guyyaa galgaluma kana Aishaa wajjin fuutanii akkaataa Faatihaa akkaataa waa hundaatu akka nu barsiiftanii inshallah gara markazaa geessitaniiti isiniin jedhu barbaada. Akkaataa ammaan tanarraa kaatee salaata itti eegaluu qabdu inshallah. Anillee hanga dandeetti ittiin himaa nin barsiisa. Haa ta'u walaakin obboleeyyiin keenya gara islaamummaa dhufe kana keessattuu waqtiin waqtii Ramadaanaati. Namni hundinuu baga isiniin gahee haadha abbaa ifiitiin ji'ee gammachuu Ramadaanaa wajjin dabarsa hamma dandeetti. Isaan haadha abbaafis obboleeyyaniifis nu qabanii beekatan. Nu qaban, nuti kana qaban. Wallahi hoggaa akka agarreetti waan afaan keenya nu dhufe jennu xiqqollee irraa qaanfachuu walirraa qaanfachuu takkaatu bareeduudha. Inshallah hamilee wal cabsuun tun gaarii miti hedduu. Har'a giseen viidiyoo sana godhu wallahi ni. Ayyeesume. Ilaa maal isiniif fakkaate jechuudha. Jumaa mana kootti quraana qaraana jaa. Ustaaza sirreechuuf tokko galchee raawwadheeni yeroo hundaa hima qaraan. Kazzaan achumaan jechuudha mana koo dura qanii dura mana muluu baqalaa jira. In sirba muluu baqalaa jala jechuudha. Ana maal na dhibe yaani hunduu ofuma ta'ee jiraata waan ta'eef caluman jedhe. Kazzaan achumaan qanii lammataa aduu jumaataa mana koo dhufe. Mana koo dhufee innaan quraana qaraa jiranii akkuma nama kamiituu ni qaraa jedheen ol galche. Sumee bareedduu ta'e nama 300 400tu jira aduu isa wallaahin. Sumee bareedduu ta'e fooloo naa deebisa akkas akkas naan jedhe. Inshallah hayyee hin jeen. Sii deebisa jedheen. Kazzaan achumaan ani foololleen deebisnee fi quraana qara hayyee taraan si ga'e quraana qara jedheen ustaaz jechuudha. Hayyanatu qaraa jedhee raawwatee ta'uuzu billahi mina sheexan rajim jedhee raawwateeti quraana irratti qoosu. Ni kofale jechuudha. Ustaazni sirreechitoo qara'ii jedheen. Ammalleen akkuma san akka warra kaaferaa quraana irratti qoosa mucaan kun. Kazzaan achumaan akkanan jedheen obboleessa kiyya kaleessa illeeni mana muluu baqqalaa teessee raawwattee muluu baqqalaa wajjin sirbita. Amma ustaaza kabajii quraana illee kabajiin jedheen. Ammas deebisee quraana xiqqeesse mucaan kun. Ustaaznis buusi jedhee anilleen gadi hin buuse. Kazaan viidiyoodhuma irratti hojjete. Ammas dammoo eenyuma yaa ta'u miti kashalabbee hoteelarra ooltu tana miti jechuudha. Osoo ustaazayyuu ta'e ana bira taa'ee nama quraana irratti qoosufi, nama ergamaa rabbii arrabsufi, nama diinii islaamaa arrabsu machiin zin hin jedhu jechuudha. Hattamaa haadha tiyyan ta'in. Islaamummaan hundaafuu qixaadha. Hundumaafuu rabbumatu laate jechuudha. Namni naaf hin laanne namni narraa fudhatuu hin danda'u waan ta'eef. Alhamdulillah. Wanni hunda irrattuu diinii islaamaa gadi bu'ee osoo beekus baadhee nin baradha. Namni kamiyyuu baratee raawwatee as ga'e waan ta'eef jechuudha. Lakkii beekumsa irraa hin qabu jedhee dammoo amantaa koo eenyuma birattuu hin xiqqeessisu jechuudha. Kaafiras haa ta'u, musliimas haa ta'u jechuudha. Ani musliima laalee miti kanan islaamummaatti dhufe. Ani ragaa kan naa ta'e kanan hordofu sunnaa rasuula sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf ragaa kan naaf ta'u quraana fi haadisaadha malee kashalabbee bakka barbaadde ooltuu miti jechuudha. Kanaafuu namoota akkanaa ajandaa hin godhatinaadhuma irraa dhiisaa kalaas. La ajandaan godhanne sagantaa shaadaa gubbarra turre achumaanin ani dhaamsa dabarsee ijoollee imala islaamummaa sanarratti akkanatti jirjirtanii arraban dheeratinaa kan jiru anaatu dabarse. Maali beektaa Sumayyaa irra hedduu amman tana ijoolleen amma nama hedduutu gara islaamummaa dhufaa jira. Isin booda illee nama baay'eedhaatu akkuma ati beektu shaadaa qabataa jira. Maal nurraa bara waan jiru takka ani obboleeyyan na fakkaatu na wajjin islaamummaa dhalatee na wajjin islaamummaa himatu saniifin ergaa dabarsaa jira. Amma obboleeyyan keenya qaama islaamaa jiruun kuni osoo silaa akka ati baantu namni nama laalee hagartee islaamu taate gaafa hamtuu narratti argee islaamummaa dheessaa jechuudha. Quraana beekuu qofa osoo hin taane barachuu qofa osoo hin taane itti dalaguudhaan tursu. Awwalan garuu islaamummaan akka barannu nu ajaja. Barachuu irratti gad dhaabbata islaamummaan. Achi booda itti dalaguudha. Achi booda obboleessa keetti geessu. Achi booda gartee aadaa sirra rufu sabbaruudha. Walaakin yoo hattaa beeytallee osoo silaa gartee dogongorri illee jiraatillee namni nasiihaa bar obboleeyyan ishii tokko keessaan dhaamee fi lakki wanti kun akkasii miti jeetti akhlaaqa bareedaa wajjin gama keessaatiin yaa obboleessa kiyya qaali akkanatti nu waan kana akkatti nu badde akkam jetta jeeti wal dura qaba nasiihaa bareedduu jechuun sani tun amma bar wal arrabsuu bira kutamee waan namni qabne waliin jechuun san raa wal qabsiisee anaatu dubbate nuti ammoo ajandaa kanan godhanne kanaa achi mana hin banne alhamdulillahi rabbil alamin obboleettii teenya Zahara amma shaadaa qabattee eegasii shaadaa qabsiifne booda waa'ee sanii annaatu irratti dubbate insha Allah akka ijaan dhageesse Oromoo yeroo makmaaktu osuma gartee sareen duttuutu leenci deemsa itti fufaa jiran. Osuma gartee abbaan fedhe waan fedhe haasa'u isin diin keessan baratuu fi barsiisu fakkeenya namaa ta'u itti fufuu qabdanii dhaamsa kiyyaan kun insha Allah. Inshaallah kan qofa. Alhamdulillah. Ana erganatti tole ergaan barbaade wanni feetuu fi ani duubatti hin deebi'u. Alhamdulillah rabbil alamin. Abshir. Waa takka isin dabarnu wallahi. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا أنفسنا وظلمنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا الله العظيم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث فلا إلا نصيبك تعالى وأصلح في شأن كل لا إله إلا أنت يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك يا غافر الذنوب اغفر ذنوبنا يا غافر الذنوب اغفر ذنوبنا يا ستار العيوب استر عيوبنا يا منور القلوب نور قلوبنا يا الله يا رحمن يا رحيم يا رحمن يا رحيم يا ربي باكي على رمتنا والفعل ندبرسي يا ربي باكي على رمتنا ورفي يا ربي ولا ندبرسي ميكا غرتي كنا غيا انا الدنيا في الراضي مجرا يا ربي ورتي دكبتي كود قيسا فرتي يا ربي تاسسي يا ربي اسلام ما مكاهمتني بفهم فكرتني مكاهمتني تنامتي اسلام حتى ثاني جراج يا ربي خير لافس يا ربي يا الله يا ربي ركتا خير يا ربي ركوبات يا ربي دبما خير نفي يا ربي وبليا كين خدن اتشح في اللي قورهم ما قلت من يا ربي شهدان وبدات يا الله نتلي لما اخلاق سالالني وجي سالالني يا ربي نمني قلت سبب سني اسلام ما تسكف يا ربي نتاس نما اخلاق سالالني وجي سالالني اسلام مره بقت رسوم ثاني يا ربي نما حال امل اخلاق سالالني غير اسلام ما فن راير نتاسي اخلاق خين خنا كي رسوم ثاني. آمين. Aamin yaa Rabbi aamin. Insha Allah. Keessaa warra bihe yaa Rabbi nu taasis, yaa Rabbi nu taasis, yaa Rabbi nu taasis, yaa Rabbi haadha keenya kan lubbuun jiran umrii dheeressi, haadha abbaa obboleeyyan kiyyaa khayriyoottan kiyyaa, haadha abbaa gartee obboleeyyan gartee muslimaa hundaatu, yaa Rabbi kan fuula gartee kan kee deeman, yaa Rabbi itti nu araaram, yaa Rabbi itti nu araaram, yaa Rabbi itti nu araaram, yaa Rabbi haadha obboleeyyan haadha abbaa obboleeyyan keenyaa kan shahaadaan qabatanii illee gara shahaadaan fidiif, yaa Rabbi nu fidiif, yaa Rabbi nu fidiif, yaa Rabbi baatii araaramaa tana warra itti qabatee keessa qooda fudhate yaa Rabbi nu taasisi, yaa Rabbi qooda islaamummaa hunda warra yaa Rabbi nu taasisi. Obboleeyyan kiyya hunda keessanuu Rabbi isin haa badhaasu. Yaa ayyuha alladhiina aamanu ittaqullaha haqqa tuqaatihi walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Islaama taatan malee, shahaadaa qabattan malee, du'aan akka addunyaa tanarraa hin deemne nasiihaa tiyya. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله، بارك الله فيكم، جزاك الله خيرا. تبونتو إن شاء الله وأنت توجرا. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jazaakallah, galatoomii. Du'aa'iin ta'e hedduu takkaan nama gammachiisti. Obboleeyyan kiyya warri karaa islaamummaa dhuftan, jecha namni ja'uuf if booda hin deebiinaadha, itti jabaadhaadha. Nuti isinii wajji jirran jaa. Tanumaan dhaammadha ustaaza. بارك الله فيك. Du'aa'iitiin dhufe. هيا عرفت حاجة مرادك يا أبو إن شاء الله.